Arbaan maal si laafe sila? Hin laafneer. La wallaahi si laafe kasirratti du'e kan. Walaan tune. Kana hin baawwattu ree gaddaan qabatuun kee oolle. Maal godhaa jirta? Amma live seene. Obsaan fa'aa si halaalani. Ee akkasii addaan bani taa'e diyaaspoora na jala jira. Si ta'ee obsaa kiyya akkatti. Sirriitti addaan bani xiqqoo. Hin mul'atu jiraa jedhe sirriitti addaan bani taa'e. Addaan banii waan biraa fakkaata. Addaan banii sitti ilmaala sira. Laa anaa miti an qabsootti jira. Asii ijoolleen xiyya laaluu barbaadde malee an nama guddaa waan akka. Ijoolleen tante qabsoo ituusi. Oromoodhaan sagalee naa jahin. Rabsaan isaa kana laaltanii sagalee tahaa jahin dubbii karaa biraan kuchiisinaadha. Sira ummata maale ol siisinaan jettanii ol siise maa kolfitarre? Adabbii fudhatta? Yaa. Afrikaan daansii adabbiin ol kaate? Asumaan naqatti malee rakkoon qabu. Yalla obsaa jabaadhaa ilaaltanii ol kaafna. Sarbaan kan caccabe kan subhaanallah namittiin halkan guutuu irra bultee na fakkaata jira. Maal irra bule? Family. እሺ የኔ ባባ የኔ ቀሽጢ ፍቅር ዛሬ አረ family tap tap godhaadha. Lamaan baay'ee. Maal taatan uummata? Beerri baamee maal laalte uummata hin qabdu qabdani. Osi taappii godhi dhadhaa jala jirtu maati qabdu qabdi. Akkuma kee teettee fincoofti shuxi. Shuxaamiin hundi shuxaamii. Beerri mana kanaa akka dhiiratti qaayidaan beera mana kanaa akkasiin dhalaa laaluu jaalata. Ummati qabdu ofirraa qabdi maali? Riil! Allah Allah gootichi durbummaa fudhatuu dhufu amma beeku amma dhufe. Mangisti! Takkanaa tana kudhan sallamsiisee osii galche osoo biyyatti jirtu jiradhe rabbi na haa nyaatu. Ta tanarra ta dubrummaa qabdu hiriirsee takka hangaatu sana. Allah. Yalla habibti kai Afrikaan daansii oofi. Tasfaan qabu. Ee? Tasfaan qabu. Tasfaa maal qabda? Osoo ka jaleenca sii kennu jiraate na harkaan baatu ijoolleen tiyya hundi sii korma biifaadha. Wayyaa rabbii kiyyaa. Dhiira miti shamarran mana kanaa akka dhiirati dabbaa arginaan hundi isaa akka waan ofii ofirraa hin qabnetti ta dhalaa biraa laaluuf tap tap godha. Oromoo Oromoo kennaa taate. Tap tap godhame. Membarii isaa. Namni sagalee ababaa kennaa iddoo Samiira. Ababaa firii sagal naa kenna. Nam sagal. Nama dila kanaan teessanii a'uuzu billaa. Riili kiyya giiftii ati kennitu sitti himu ina kun forever roozaa tana kenni giifti gaalaariin kiyya 12 haa ta'u. Hina habbaa shan. Mangistii ana arjaa kiyya. Ababaa firii sagal. Forever roozaa tana argitee kun ta 399 tana. Akka daljala jirtu hin beekne silaa reebisii akkatti kaa'a. Kumni takkittiin sunuu silaa hin geetti ture. Ababaa firii sagal. Giifti gaalaariin kiyya osoo inni 12 illee ol hin seenin kunoo guyyaan dhumate. Maa ol kaata sila akka nama biyya alaatii diyaa fira qabu. Wayii. Dabiliidha uddooche. Way garaa of nyaadhee. Hin qamaane har'a hin qamaane. Hin qamaane. Maa Wayii re'eedha kan hin baala nyaadhuuf. Alqamu. Ka amma nyaataa jirtu maa inni ree? Dinnicha. Si moosisuu. Ee na Eenyu moosisu si bannaa bilcheesse? burqa. Bannaas bannaa. Ani kun dhaaba nyaata manatti. Eh? Qanxuudhaa baran. Hiriiroo kiyya mangistii hiree hamileen ta'e guutamtu. Goota ko. Goota onnee sibiilaa. Naa dhumatte. Naa dhumatte. Tiktookii kanarratti bar namoota dhabee qabsootti deebi'e. Wallaahi qabsoo bannaatu ummataaf sagalee ta'e dhugaa rabbii hedduu sirraa gammade baay'izawwee. በጣም ደስ ብሎኛል። Ati goota ishii jagna ka akka keetii kana odoo itti heerumanii ilmoon akka keetii kana irraa horanii. Dhugaa Anis sodaadha yoo sawatuu naa kennite. Goota onnee barbadaa ka waan takka hin sodaanne si galee. Qaxxitaa akkana dubbata akkanaa fi akkanan beeku sodaan beeku akkana በቃ ወላሂ አስሊ በጣም ይመቸኛል። እኔ በጣም ትመቸኛለህ አስሊ። Abiibti. Dhugaa rabbi dhugaa dubbatta. Gaaf biyya dhufe suura na wajjin kaata maarree haala kana. እንዴ suuraa qofa. Indee shamarri guutuun irraa dhaluu feeti sila dhugaa isiiti yaa beerri guutuun isi. Indee bakka meeqatti ciccira yoo isin hundi narraa dhaluu yaada qabaattan. Eessa na jalaa baddee? Ee? Eessa baddee? Maal jettan? Eessa baddee? Qabsoo eegalle, qabsootti jirra zamana kana. Ee? Nutillee ittuma jirraa bar dhaga'uu didan malee teessan sagaleen ni dhaga'amti garuu jabaadhu. Egaa isin warra si duuban jirra itti deemi jedhu san malee warra nama wajjin deemu miti bara warra ibiddatti naqee nama laalu san irraa hiite. Ani moo ani baaqimee ማለት ነው aqimii kiyyaan sagalee feesbuuka kiyyaan qabdu isaati guyyarraa osoon post goone irra fuufan guyyarraa waa'ee Oromoo. Abiifti. Mirqaantee post gootamoo normal himatti? Normalumatti malee an gaafa mirqaane faa gaafa anaa mirqaanee dhufu akkana Oromoo isin hiyyisiisu rabbiin na agarsiisu lola addunyaa sadaffaatiif banama. Nagaya qabdaa fayyuma. Numa jirtaayi. Alhamdulillah. Member ita hawa family. Member hunu. Durriyyeen jala kana maaliif sarbaa nu dhoysitee jedhaa jirti ol siqittaare. Maal jechuudha? Suuraa wajjin kaanaa laaqana waliin nyaannee suuraa wajji kaanee jimaa fudhannee wajji qamaanee Hayi. egalee adda Hin danda'u waa. Hin danda'u waa. Qaamni kiyya laafaadha waan. Maal jechuudha? Dhugaan sitti maa? Wallaahi nuti waan akkasii hin qabnu. Warabbal kaaba. Ani waluma arguu dhabuudha malee dhalaadha wal garaan hin danda'u. Wanni gaafa suujiidha akkasuma dubartoota wal arguu dhabee irraa fagaadhee maalis sanuma. Sheekha osoo takka illee xabbasin achi dhufu. No, bilbila jalaan kaasu wal hin arguu maal waan amala kiyya of beekuuf jechaan dhalatti hin dhiyaadhu. Wallaa. Lafatti gargaraa wallaa. Sunu Hamzaa gaafa du'a. Osuma inni mana dhalaa si Hamzaa biraan dhalaa si siistarii kana bira dhayinee qabana naan jedha ani nan dide wallaa. Olfii naa kennaa jedhanii irraa fuudhee mana isaanii taa'ee. Amanuu fi Hamzaan bar wajjumaan Sagaleen qamaanee minaamin sa'a 5 sa'a 6 na biraa Sagaleen deeman. isaa deemaa jirtu sitti daddawwala. Ee aan silkii kiyya ammoo Amma jira. Si nuti bari wajjin qamaaneeti na biraa deemanii waan takka rakkoon hin qabnu. Amma ga'ee ani garuu akka ati bara akkanaa wal qabdanii bara akkanatti wal qabdanii bara akka nama suuraa wajjin akka nama wal fuudhee aruuzaatitti subhaanallah wal cabsitanii arganatti. Hay achi sadarkaa isaa wal ga'u jechuun adama hin kijibdeera tam. Wallaahi hin kijibne. Maalitti beekna laa? Laa laa. Fulus fulus. Fulusi hayyaa. Tap tap godha family. Fulusi dalaynaa Usmaan jaabar na haaseessee. Babbayaan kun dasa ilmu. Sadiin baay'isa ishee Naa family. osoo haqa hin ta'e. Sadiin baay'isa. Osoo haqa hin ta'e siin jaaladha ture. Yaa akkanumatti naannoo taate turte bakka haqa himaa hin jirtu. No, namantu. Ati baay'ee nama akka kiyyaa kana hin shakkin, nama callisaa shakki malee. Wallaahi ilaziim amantee amanuu baattee rabbii guddaa anaafis illee uumeenis isa kadha. Ijoollee sanii wajjin akkana wal xuyineen beenu qaama kan akkanatti suuraa waliin kaane san qofa malee wal qaqqabannee waliin kaane malee eefa suuraa kaanee boodarra wallaahi. Harka wanni qaqqabdan lama. Gizee suuraa ka'uu deemnu harka walirra kaa jennee waliin mammaramnee kaanaami. Abdii, thank you. Hoggaa qamaatanillee hoggaa haasoftanillee. Oguu qabaan waluu quban qabnu warra balkaaba. Na amantee na amanu baattee. Ani baddee ani bad. Wal bira ceeqalfatanii moo? Adda adda teenya caqaqamaanii malee waliin qabaanu. Abdiyyee, thank you, thank you, thank you. Ispe challenge naa bane ishee. Koofiyaa faa minaa minaa kan irra gassiqe. Mamma biyaan akkanan qaxaqqaxanii banaatachuu. Tap tap godha, tap tap godha. Oh my God! Wayne Abdii koo. Abdii koo, thank you mangistii namaa. Ispe challenge irra silaa naa kennite kuma meeqa naa ta'a, 3000 minaan minnaa ta'a bar. Thank you. Waraabuu jirra. Akkootee waraabuu jirra. Jazba. Thank you, thank you. Abdii, thank you. Mangistii namaa, thank you. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Mama bayaan irra si qaxxaamursuu deemaa Mataa ta'a. Mataa kiyya akkooteetu na bottose. Si qaxxaamuuf hin deemaa irraa. Abdii koo, thank you. Thank you, thank you. Abdii qashtii namaa, thank you. Tap tap godhaa hundi keessanuu. Mama bayaan harka mama bayaan bukkeen irraa kaasa barbaree keessa nama ta'e isaanii beektanii mi? Dhiiga namaaf hin qabu. Namaaf irran dabru. Ni beektanii miti? An jalaa na baasa. Gixamullee family, let's go. Mee yeroo hundaa hangaatu Wayye. yeroo hunda walla yeroo hunda mee kootu yeroo hunda ana sa'aatii 3 irraa faa sa'aatii 4 irraa faa sirxeen si adaba galgala. Galgala galgala taphattaati. Abdiyyee, thank you. Wallahi galatoon. An galgala moon taphadhaa waa. Triple የለም እንዴ? Follow si deebise እሺ follow si deebise ግን private dha accountiin kee giseen asirraa gabbuu eessi agarra. Hangaatuu si fuudhu ati jarasaadha akkanan jennu obboleessa kiyya qaali. Hangaatuu yoo na fuus maal baree jirmiyyuu maashaallah qaamallee ni qabdi. Hangaatu maal sin godhin jee? Hangaatu si fuusifnaa jennaan hin bareeddin jeen. Rakkoon qabu. Maaliif akka firoonaa ilaalan ta'ee fi akka Muusaa of ilaalanii? Abdiyyee, galatoomii dhugaa rabbii hedduu. Ajandaan xiyyaa fi tagaaf tokko kaate ni beektaa ka maali viral namaa mana isaaniillee ol kaafte takka. Deema hayya qotti achi keessaan gadi dha. Messenger tokko. Thank you, thank you. Wal gargaaraa ishee 1000 na galcha. Jala keenya. Timing Doubleiin hin banamneera. Doubleiin hin banamne gaa'ee silaa si qaxxeetiin turaa bara silaa si qaxxee silaa wayyee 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 si godhachiisa. Addaan kun egaa hin jedhu wallah. Waan ana si moo'ee barmaa cancel goota akka winiin kee hin bannee fi rakkoon qabu ishii. Hin ta'u haa banamu. Akka winiin jalaan bannee fi gartanii. Tap tap godha ishii. Ana namoosisaa ishii. Mamma biyyaa. Kottu na biratti teessee waan hin gaddisan. ወይኔ ወዲያ።